Bakka jaallatan kokkolfaa deemu. Qabnaan yoo harkaa qabaatan. Bakka taa'an yoo dhaban warra soddaatti taa'u. Naga'een yoo na harka ga'e. Nooleen ulfaatu qotiyyoo miidha. Biyyi yoo itti tole kurupheen lukkuu dhalti. Qotatteen yoo aramatte. Qotiyyoo gadi jedhu hanga harkisu hin beekan. Dhagaan yoo dulloome hadaa biqilcha. Waanyoo yoo kufan waan caban nama seeti. Jaalala alagaaf hammeenya abbaa hin beekan. Daakuun maraatte bubbeetti michiti. Ammas akkuma duriittan loo'a jedhe boofti. Abbuuqqaa guddinaaf hin quufan. Raachii fi naachi bishaan keessatti wal beeku. Si beeka jennaan anuu si beeka jedhe namichi. Si afaanii baatee ana garaa buute jedhe namichi. Gadi deemuun marii hin qabu. Fuullii fi qoonqoon dhoksaa hin qabu. Dubbiin dhugaa gabaabaadha. Dubbiin sobaa dheeraadha. Bishaan nama nyaatuu fi saree nama nyaatu sagalee hin dhaga'an. Kan itti kolfan namatti kofalti. Bu'aa lama yeroo tokkotti hin argan. Ibaarri guddattus dhugaa hin taatu. Iyyu malee lafti naan bariitu jedhe kormaan hindaaqqoo. Abbaafis dhugaa, aayyaafis dhugaa jedhe mucaan. Qaawwa cuqqaalaniif bubbee hin ittisan. Bakkeen bakka ofii wallaaltu. Hora lagatan malee dhoqqeen nama hin lagatu.
ayyaantuun dura dhalatti. Ganda amantii heexoo hin dhugan. Amalli bare nama hin dhiisu. Jiidhaan hin boba'u. Amalli badaan ija namaa balleessa. Meetii maqaaf bitan. Ollaa arrabaan jira akkamittan guddadha jette gurri. Otoo hin heerumiin deesse jennaan akkamitti dhageesse jedhe namichi. Arrabni haala hin qabne haadha soddaatti hamata. Warra hin rafnetu itillee namaa ergisa. Dookoo abbaan fannisetu abbaa fannise. Abbaan arjoomeef ilmi arjaa hin ta'u. Arjoomaniif fira hin baafatan. Abaarsi gowwaa eebbaan qixxeedha. Ofii mana hin bulu keessummaa manatti beellama. Otoo bareedduu naatoo hin qabdu. Otoon rafiin abjoota, otoon biiliin bilchaata. Garaa saree dhadhaan hin bulu. Lagatan biyyee hin lagatan. Beekumsi bishaan miti lagaa hin waraaban. Amaleen abbaa ooyiruu ariiti.